Ayyee inni eebbifnaa nuuf kolcha. Ufala. Nuuf kolcha. Ufala. Nuuf kolcha. Hayyee waaqa gurraacha karaa garbaa leemuu talaa garaa taliilaa waaqa nagaana walitti nu fidde akkanumas nagaa mana keenyatti nu fidde sagantaa kanallee sagantaa eebbaa godhe Oromoon akkanumatti walitti dhufee ta'u gammachuudhaan walitti dhufee kan wal barbaadu kan rakkoo isaa mari'atee waliin galu nu haa taasisu guddaan keenya nu haa bulu xiqqaan keenya nu haa guddatu handhukkube nu haa maaru akkasumas immoo ilmaan Oromoo keessattuu Oromiyaa keessatti yeroo ammaa rakkina nageenyatiin jira Waaqayyo nagaa nu haa buusu mirga uummata keenyaa haa ta'u akkasumas Oromoon mirga isaa falmataa Waaqayyo anniisaa haa ta'uuf irree haa ta'uuf haa milkeessu bakka na wallaale Waaqayyo itti haa guutu. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kana booda baga rabbi hunda keenya kanaan nu ga'e. Amiin. Waggaa 1975 an barsiisaa qubee afaan Oromoon ture. Har'a gaa kun qubee jenereeshinii jedhama. Qubeen jenereeshinii achii jalqabe. Waaqayyo nagaa keenya nuuf haa eegu. Yaa Waaqayyo ilmaan Oromoo yuunivarsiitii tanamu. Dhukkubarraa haa eegu. Warra wal jaallatu rabbi nu haa godhu. Fuuldura keenya rabba bareechu. Fayyaa nagaan waaqayyo hunduma keessanii wajjin haa ta'u wanta hundumaa hojjetee bifa kan itti godhee dhaabee maqaan isaa waaqayyoodha. Waaqayyo kana nu gochuu isaatiif kan eebbifame haa ta'u kana dhaabuu isaatiif immoo namoota dhimma itti ba'ee galateeffachuun barbaachisaadha. Akka 1996 Torontootti dhaabbatee Gelmoo Alii galateeffachuun barbaada. Alii Birraa galateeffachuun barbaada. Manni kubbaan kun kan inni jalqabe reestooraantii anaaf Alii Birraa keessatti dhaabne keessatti jalqabe. Kanaaf Waaqayyo guddisnee baay'isnee galateeffanna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akka diisiitti immoo obboleessa keenya Maandafroo Kabbadaa akkasumas immoo obboleessa keenya obboleessa Sisaa Ibsaa galateeffachuun barbaada. Ijoollee wajjin dadhabanii asiin ga'aniiru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u harka rukutaaf hime. Har'a lubbuudhaan nu gidduun jiranu Waaqayyo isaanitti dhimma beera. Obboloota koo kan isinii dabarsuu barbaadu tokko taanee yoo hojjenne nu humna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Eebbifama. Tole Waaqayyo guyyaa har'aatiin nu ga'ee walitti nu qabee nu jalqabsiisee xumura keenya nu bareechee guyyaa har'aa yeroo xumuraa kanaan nu ga'e galanni isaaf haa ta'u. Uummata keenya as jiru kallattii hundumaatiin nu hordofu ayyaanni Waaqayyoo inni tokkummaa ayyaanni Waaqayyoo inni jaalala akkasuma ispoortii jechuun jaalalaaf tokkummaadha. Akkana walitti dhufnee akkana Waaqa galateeffanne Waaqayyo hunda keenya nu haa eebbisu. Biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Tokkummaa keenya Waaqayyo nuuf haa cimsu. Waaqayyo diina keenya gaachana ta'ee nurraa haa fageessu. Bilisummaadhaan akka inni nu uumotti aadaa keenyaan tokkummaa keenya eeggannee akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Jarri kana nu qopheessitan immoo jarri lubbuun jirtan nu galatooma. Jarri lubbuudhaan immoo hin jirre lubbuun isaanii mootummaa bara baraa kan Waaqayyo keessatti nuuf haa boqottu. Nagaan akka dhuftanii nagaan milkoomaati gara biyya keessaniitti nu deebi'aa. Nagaa Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u. Otuu abbootiin amantaa asiin kaanee gisee tokko kakuu maammee nyaata aadaa garaagaraa kan Oromoo asitti qopheessiteetti cumboon jira micciirraa yookaan cuukoon halaqanaa yookaan qorsoon dhadhaa akkasuma aanan farsoon yookaan ammoo qaariboon daadhiin jira bookni aanan itittuun jira areera hundumtinuu as jira isa kana abbootiin amantaa muranii inni gammachuu guyyaadhaati waan ta'e daqiiqaa tokko gaditti akka nuu gabaabsan sa'aatii waan hin qabneef. Obbo Kamal duuba sanirratti biizii ta'anii dhufuu hin dandeenye. Kanaaf taphattootaan kan jennu guyyaa akkasii kanaan baga Waaqayyo isin ga'e jenna. Baga gammaddanii tapha gaarii tapha bareedaa
tapha uummanni as jiru kun hawwuu akka mul'atan abdii guddaa qabna. Ijoolleen isin waliin guddataa isin jiran isinirraa arganiitiin baratu. Tapha obbolummaa, tapha jaalalaa akka mul'iftan isin hawwina. Akka mo'attanis isiniif hawwina isin achiifu. Kanaaf yeroo ammaa kana kallattimaan gara taphaatti adeemna.